boni harra mucaa tokko hojii wal baree mucicha sittimuu hin danda'u. Akka itti bareedu. Harrama mucaa wal baree tokko jirti meeshaadhaaf bilbilaa figa. Meerre isheeni maqaan ishee ture? Mobaayilii sanni baate immoo silkii bilbila laadheefira. Garuu innis fudhateera. Yoon amma bilbileef immoo maqaan intalli kun kaatee na joofoftee itti naan jedha. Gatii kanaaf haa dawwalu baqa. Dawwaliifi? Haara naa dawwalu. Noo, lana garuu bilbiluuf hin qabu. Ofii mashaa bilbiltu dhugaa rabbi. Harra na hojii wal bareetti immoo xeebuu dandeessin tarii gaafa bilbiluuf. Ay, haa bilbiltu dhimma mataa ishee. Baqa ashaati jannaan nan dawwalaaf waan naan jedhu deebiseen sitti hima. Ashibuun. Moo bilbiluuf ilaata? Qaamee nan bilbilaaf dhugaa rabbi maalii? Dubartiin macees dhiiraaf hin bilbiltu. Kanaaf dirqama bilbiluuf qaba. Waan bilbileef immoo amma mucaan natti xeebu. Maaf inni hin bilbilu? Bilbila koo laadheefiira. Maaf naan bilbiluun? Yoon bilbile immoo waan bilbilu nattaas. Garuu immoo bilbiluuf hin qaba. Yoo mucaan kun na harkaa ba'ee naa dhumate. Noo dhugaa wanti dhufe dhufu ofii meeshaa bilbiltu. Dhimma mataa ishee boo isheen na jaallate bareedaa maaloo maaloo naan jechaa turre. Kanaaf meeshaan himtaa bilbiltu dhugaa rabbi. Inuma neega akkumatti. Almaa humaan eega malee hin bilbiluu fi dubartiin maa dhiiraaf bilbiluu qabu. Maal isheen oon bilbiltu kunuun sa'aatiin oo ture? Qaayi dirqama. Ani mana hojjedhaaf miti. Ana beeka waanan si hojjedhu dubartootaaf immoo akkas gochuudha malee qo'e. Oon bilbilee. Baguma iyyuu hin bilbilee. Qo'ee ammatti hin xeebaa gaafa hin taasofsiisu lubbuu isaatti naa sa'a. Heeloo. Heeloo. Siinii. Wayyee. Deebisi naa bilbili. Deebisi naa bilbili.